Alkani guya kade, warabe safakade. Challa bulla nyade, albadi safakade. Jadi nama cik. Allah Allah. Huh? Allah. Alkani guya kade, alkani guya kade. Warabe safakade, challa bulla nyade, albadi safakade. Mare, jirta ni jerakin. Mare ma. Nama Raman ni ko, ina kananam ni halalan se ubita serba wajin serba meka setiu jenak gifet ini nani ye. Isa akaman ti tu jadi mebe ko shillala am fakinya fona kegera sabuni. Dirkam ayuero gari bek. Walalo sagalera anje cura. Nama Raman ni ko tarka ko murejare nama ratini tingko talaga firate. Namara mujanko liga kon namata ettani malingo dare farda garbu lagate tarkanna gababat akka makkam galafna ngalanke dakadume akka makkam ebifna ngalanke galatur marema anawaru yawaro twaro koricha boka anahadu yahado gafamurka jiden akam akam galafnan inamni imale yobe mal muchankan ke malifi imale galu dadabe galasa tikatemo mal tha eti karattafe akam akam galafnan manzumaru mabek akam akam galafnan galanke dakadume akam akam bifnan kallanke galatur anawaru yawaru otwaru koricha bokka tanahadu yahado gafamurka jiden Allah. Jirtani dapatu takenya kabajemu karayi ittim buhara karat era ga bitani nanon kenya du fransa era ta kana bare du jirra ay ya saba gari jirra namni awasa ke ofi ke sedemu bar uturu main argin namni awasa ofi ke sedemu betul main argin mirkana wallah shuferi konkola chisan kenya si shuferi kenya kuno assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh shama arkafune obole wankiya video kana me to chakafse ne tola me gere boda rah video tikoto kosini fan dihesa obole wankiya duradur same wan jerri kun de maro no fini beta je yada aslan ya obole wankiya namni jallate harkat abe hin nafatu jallate harkat abe in nafatu jallate mile abe hin okkolu jallate mata abe marate huccu bafate hin demo jallate wa abe harkana ma hin kadatu jallate hongo fitifide hin belau jallate ilmo ofibira ofude ofina jesu namni dikida aslan ke setti fafun durana ma dabatani wa kadachun namni jallate tibi namni firaketin jallata kada fun durana ma dabatani kadachun biye kenya kiyati kopeta raga nebulunu aibira mitinamni namni aibira nan tokotok shemi jechu yani harkana ma abatani kadachun akasi ulfatu betta miti ke setti mo harkana ma egetani wanya chun akasi ulfatu betta miti wallahi ya obole wanki ya wor rabbi fayasi kenne anafsi e fayya kenne anafsi e jabina ijolummanu kenne tattafachu fi nanno kenya hongetti busu dabe maati kenya bela udabe jennan amma jere kana daganne jere kana calluba jenne lallo nam kana yo agartani ilmo bra nama offanni sefa argitani nama ha du'a ha da hotu fa agartani jerri kun amara ya ba macca kun birri hangate walitti qabatani tiye guyya falkawori tiremani video yoro hiddu wara bira ya ba macca kun guyya farkawori tiremani gammoji bakka ummanni kenya ti umaru dagani amma nanno oromiya baka hararge gujifi bale ke tinamni baqina dumajira ya hawasa kenya bara wal gargaru atarabri kuma takabafte miti man dinara kuma takariala kuma tak dollar kuma takamiti bar ya worri gargarsa birri tikolle qabdenu kara tiktok itin le gifti bitani ma kenno hintain gifti mahammad al jazeeb ibn al jazeera suni live sene nijani achin gifti bitati fille kenna dollar 300 riyal 300 dinar 300 dirham 300 haguma rabbisini kenne ya bole wonki male birri har 300 bafte kuma bafte kennun yani yo rabbisi lafise hindan dama wallahi namni jallate
فيديو وي اسني فمتن سمي يوربي جدي غرا بودارا ارارغي كي ستي ادل اكي بري كودامو بري ديبكن نيفي وانيا تني بولني منجر ايو اسيلالت اكانت برامولت اكانت برامولت كيسو قف ار كيسو قف واجرت جلي كنا واتك هنجرو منجر نمو غدال ايسان اكانتا اني والله فيديو سنا ارغي اوف جيبي اوف جيبي غد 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 مالينغو دجيتو من ايسي قباكي يا مالينغو اواسما ولت اينا جدي يا هواس كينيا والله نمني جالته صدر كغن انغو بر نمني جالته صدر كغن هينكيني كستيفا والرواهي والرواسي هاساتي جتني امتك انا تقلدي قلدا جرتن ان كومنتي هدون ارغي صلى الله عليكم والله العظيم ننقب واي سياسه جتنمني واجر كانت تقلدي قلدا تنو ما ميك انا ارغي صلت الله عليكم الفقر ان شاء الله ربنا نغبدن غراكي يغبتي بر واي سياسه تنيك اكمت سبخان تقلدن يا هوا سكينيا وان قبدنون يا ور تيك توك يرجلتو كرا تيك توك يتلا كاردي موبايلك انت كودا يوهم بيني اني سيف ورا بانم دي جيفتي كنو هم بيني كاردي ات غوتا كاردي كيسني مخر تيك توك تي دبر ساعتي اتشتي ورا لايف سينه امتا بري وفنا ناجرو تيك اتشتي وانت بتا في كنا اتشيف اني بري دورا جيرمنا اتشيف اني هو اسا غرغار نو واس دو ميجرا والله نمني بيالاتي الموق ابو انكتا كو غرغار تجرا هات كيستي انون جينت بو غوجين غاف حواس ني برا رقته هوريد ان اتفيق اننين اتفيق سان اتفيق ادان اتفيق هر امال نمن اتفيق ودمنا دمارا هررجي غافركو هررجي غافلولا هررجي غافطيقي هررجي غافتي بيلات وانون دان ستفيق هررجي غرا لافسكن غرا واتكون قمني غران سا قلقلو اك ادي انني هررجي هر ايوتي بيلات بيلاسي باسو جوتي ركته وانون دان ستكفو جوتي ركته سرانا فني يوتي لولا سرانا من سرت دو امالي هر ابيل اني هرغم بلاني بلهم تو كيجران المانجلا دمنا الابان افنسار هاتي بكره تربد وانو سفت تربد ابد ابو هاتي انا نفسي ار اكاونت ر ريميك اقمنا هر اب ريميك اقمنا نفسي اكاونت ر والله هر انا من بري اكاونت ر ابنجرو يا ايها الناس اتقوا ربكم ربي كان كيسن سوداد ربي صدر كاكنان اسينغه سوداد ربي امتك انا هونغيتي بوسه سوداد وان قبد نوراق اودا وفتما غرغرون تئن يا وري اوسو نياتا قبدو غاري مرت نياتا اسا كاميلان ني تاجرتو والله ربي هونغي جركن تبوسه ربي بيل جركن تبوسه ستفدو ملا بر ربي جركن بيل ستسفدو ملا ربي جركن اكغور ستسفدو ملا ويخرج الحي من الميت غيا فالكن دجير ربيني فياك سادو اباسا ربي جركن هرده هونجت بوسه بركو اسغل تربات مي تربه جدن سنه سينا اجني صدر كان يجر ممن كينيا بكد قدبه المو افيتي وجن دائما تم اغرتن خنو صدر كان تبيلا تتسي ايها الناس وقبدنهم برد ابدا خرا استاذ را يا ابا مجات جبادا ورني مالك انقم نكاردي غوتا دابا كجرتلو كار تيك توكي تي نقا غيفتي بتافي كنا غيفتي سو دوراتي جيرمي بري دغغا قبا مافي اتو بري كي ساقبدو امته كناتين جباتين نو مالي مال قبا ول مالي مال قبا اينوتي ين نار ربي كي مالي اينوتي ين اينو لك ابرا دابا تا واسبير مي اينو من غرغار ربي ان كد تا وان قمنو يو برا دابا ني حواسك بر اي ستي ستي ين اكاميتي ستي اكاميتي ارغنيو متتي يتاني بر ربي وروما اتشي دقيلا في سكن كرايا با مقافا كن كرايا با مقافا كن الكني غيا دي مرايا با مقام مقاده ملي وايلون هريوني ساجچول كن الكني غيا كسديماني هل كني غيا برها كي سقط امرني فغيني كن ماكينان دي مني بريغي سارن وفكون ورا اكسركو سبالالي ورا اكسركو سبالالي برينو راه سابيغي سارو بربرو مسنا بكجر غيسنوتو بكجرنو غيسونو جباتي بر اسي سابو دي ساتي سنمتي بر سنمتي وان غودا ورا دقني ركو جرا ورا بني جرن ورا دقني ركو جرا ورا بني اولرغا اول دبر سارنو كون والله بي يفغورقني ورا برني برا جرنوا ورا بتنونين قبنو ريه هدتني بولارني بر هوري هدتني بولارني يا ابو لي وانكي
yoo maallaqa hin qabne ati inni fayyaa qabdu, ati inni yoo ganda tokko beelaate baate ganda tokko itti dalagachuu dandeessu. Anaaf siyaarra ijoollee bara, anaaf siyaarra biyya dhimnullee, anaaf siyaarra biyya jiraannullee fayyaa qabna, dalagataarra dandeettii qabna, ilmoo itti boosti abbaan ilmoo dhiise eessa dhaqa humna hin qabu bara. Haati akkas rakkattee ilmoo wajjin teessi. Akkamitti garaa jabaanne kana laala? Waan qabdan hun jabaadha. Waan qabnuun bira hadhaabannu uummanni dhumeera. Eenyutta iyyatu barna kana? Eenyutti iyyata? Anamma waa'ee siyaasaa kana keessan buusu tokkollee eenyutti haa iyyatu? Rabbuma isaatti iyyate rabbiin waan qaddare tokko jala hin dabarsu miti. Hanga inni beelaa jedhe beelessaa jira. Kanaafuu nuti immoo waan qabnuun bira dhaabbachuu isa bishaan dhabe bishaan qonnee fi biirii baasu, isa bishaan hin isa nyaata dhabe nyaataan bira dhaabbachuu, haga danda'amuun gargaaru. Amma tokko kaleessa Sa'iidii Shee Sa'iid Baalee sana moo maala Shee Sa'iid Aliyinatti fakkaata tokko gargaara. Amma intalii tokko Ameerikaa irra jedhanii gargaara gargaarate dhiibtee tiyyee hoolotti danuu wayi bitte kenniteef na ajaa'ibe fi intala akkana sammuu rabbi kenneef na ajaa'ibe. Kanaafuu nutis waan qabnuun bira dhaabbannee nyaata jaraa danda'a qoonqoo jaraa danda'aa tiyyee. Amma sana booda ammoo yoo rabbiin roobse finjee rabbi beela kanarraa kaase hin beennu. Beelli kun Oromiyaa fayyaa yoo wal gahee yoo yaa warri har'a siyaasaaf garaatti jabaattan wallaahi nama viidiyoo kana jalatti kolfu jira. Sallallahu alayka aljuu. Bar jaalladhee miti anis jaalladhee sina barre. Isiin hawaasni kiyya beelaanaan ajjalatti siyaasaaf jette itti kolfitu hawaasa kootti. Baga beelaati siin jettu sallallahu alayka. Yeroo dhiyoo keessatti barnaan gubadhe ana waan fedhatu goote hawaasa kanatti beelee qullaa taa'u itti kolfiti bar. Hawaasa kanatti beelee waan hin godhu dhabe itti kolfiti bar. Sallallahu alayka al-fadli inshaa Allahu rabbuna. Yeroo dhiyoo keessatti jijjiiru hin jijjii rabbiin abbaan rabbiin ni jijjiira. Har'a hawaasa kanatti kolfite siyaasaa jette. Har'a hawaasa kanatti taphatte. Yaa hawaasa keenya. Waa'een kun achumaa taa'u yeroo biraatti deebina gaafa hawaasni keenya naquu qeennaan hin keessa buufadhe. Dheengadda akkaawuntiraa yaabbaa maccaa maxxanseetan dheengadda nama beela'e wayii tarii yoo argame namni jedhetan maxxanseennaan koomentii naa barraa hin arge bara. Sallallahu alayka al-faqri bakkuma jirtutti balaan samaa'iidhaa yoo bu'u nam tokko ittiin bu'ani nam tokko jedhee yoo bu'u rabbal izzati wal jalaal biraa balaa yoo bu'u nam tokko ittiin bu'u sababa nam tokko sana nama hunda naannoo sana mana afu bakka hedduu gaa yaani nam tokkittiidhaaf jecha nam tokkittiitti balaa yoo bu'e mana hunda gaa garuu rabbiin immoo mana hundaan hin gahini mujrimticha akkas hawaasatti kolfu kana mujrimticha akkas haati keetuu beelaateo. Ati inni birrii dhoskattee teessuuf ati nama hawaasatti kolfitu kun yoo haadha keerra beelli qaqqabe yoo yoo abbaa keerra beelli qaqqabe yoo obboleessa keerra beelli qaqqabe yoo ganda keerra beelli qaqqabe yoo eessa abbaa kee jedhatta. Kanaafuu yaa warri birrii keessaan qabne kaardii guuttadhaa karaa tiktookiin giiftii bitaati warra laayivii seenutti ergaa. Yaa warri birrii qabdan karaa raayyaa abbaa maccaatti jabaadhaa. Raayyaa abbaa maccaatti erguu inni barbaachiseef walitti qabaniitii geessanii uummataa wal ta'anii. Yaa rabbi umurii jaraa dheeressi. Bar birruma kana fuudhanii geessuunu amaanuma uummataa kana fuudhanii geessuunu waan guddaadha. Kanaafuu yaa warri viidiyoo kiyya agartan walii raabsaa, walii qoodaa, waliin gahaa, wal gargaaraa, wal bira dhaabbadhaa, nu malee eenyuun qaban, nu malee maal qaban, rabbi isaaniif nu malee eenyutti nyatan, eenyuun ni qaqqaba. Eenyuun bishaaniin qaqqaba, eenyuun nyaataan qaqqaba, eenyuun bira dhaabbata hin jiru namni yeroo yatanu. Ilmoon jaraa jara bira jirti. Ittiin fagaanne ilmoon jaraa jara bira teessee beelaa jirti kunoo. Haatoof jala naqatte teessee boos si eessa dhaqxime? Haadhattiin ilmoon akkanatti harkatti duukaatume eessa lixxime? Eessa halittu? Bar eessa halittume? Dachee lixxuun qabdu bar. Wajjin teessee boosse akkuma kanaan gaddaa haati gujiidhaa duute sana hoosisaa hoosiftee ilmoo ofii beela baaftee ofii duuti malee bakka dhattu hin qabdu. Eessa dhattu gaa? Bakka dhattu hin qabdu bara. Akka kootiif keeti laayivii baate rakkoon har'a miilli tokko dhukkumnaan har'a mana yaalaa deemee birriin hanqannaan. Feesbuukarra gadhiifamee feesbuukarra ofiisaatiif qabaa inni gadhiifannaan hawaasni birrii buusaa fi isiidhaan moo eenyuun birrii buusa eenyuun erga rakkoosi
bar yoowwan kan hawaasni dhaqee rakkoo jiran argin, kan bilbilli bakki footoo kaasu hin jirre, kan yoo footoo kaasu neetoorkiin bakka ol dabarsuun hin jirre hawaasatti, kan yoo ol dabarsan namni birrii geessuuf hin jirre faatu jira bar hawaasni keenya baadiyyaa keessa rakkatee bar. Nama akkasii faatu jira. Anaaf si'an rabbi fayyaa kenninaan yoo waan kubzii tokko yookiin qixxaa tokko akaahii tokko bitannu arganne adda adda qoonne kenninee fi wajjin nyaanne buluun irratti dirqama gararaa yaabbaa maccaatti jabaadha fiigaa fi yaa uummataa jabaadha fi dhumanii jirani. Haadha ilmoo jalana qattee teessuuf haadhatti ilmoo hoosisaa duute subii ilmoon du'aa hootuuf abbaa ilmoo natti boosse itti boosseennaa waan hojjetu dhubee biraa uffannise wallaahi yoomillee dagadhuwan garaa koo keessaa illee hin ba'u maalin godha qabaadhee akka bokkaatti roobu silaa itti roobaaf silaa maal goonaree. Yaa hawaasa keenya kan bahaa kan dhihaa kan Ameerikaa kan Eeshiyaa kan Awurooppaa waan qabdan bira dhaabbadhaa nuti sababadhaadha. Saba miliyoona 60 jedhanii lakkoofsaallee hin beeku. Kanaafuu hanga qabnu malee dirqamaarra birrii guddaarraati bakeerraa waan daldala duraa fuudhii waan daldala dhabii miti har'a. Mataa mataarraa yoo walitti fuudhame birrii guddaa dhufa. Birrii miliyoona amma namni birrii miliyoona 2 ga'ee jedhanii warri tiktookii irraa kun akka dhengee dalagaheetti hin fuudhamne malee ammallee. Kanaafuu inni karaa akkaawuntii erguu barbaadan karaa raayyaa abbaa maccaa peejii raayyaa abbaa maccaa ilaalaatii lakkoofsa fuudhaa ergaa fi namni immoo jarri immoo kaardii guuttatanii laayivii karaa tiktookii erguu barbaadan yoo barbaade akkaataa giiftiitti kenna yoo hin beekne isiniif waraaba viidiyoo. Waan qabnuun biraa haadha abbannu yaa jamaa sabni dhumee jira hawaasni keenya dhumee jira haadhaaf abbaati abbaa kooti haadha kooti abbaa keeti abbaa kooti. Eddeedhatu dhabdee ilmoo ergattee biyya alaatiin qabdu firan qabdu bilbilan qabdu waraabdee namatti himattu hin qabdu bakkatti gadhiiftu hin qabdu yuutuubiin qabdu feesbuukiin beektu re'ee ofii hidhattee jiraataatti re'ee keessattu si nadheedhaddee jirtu re'eetti dhufe hongeen jalaa mul'ichi godhe. Hongeen jalaa mul'ichi godhe minaan maaliin qotatti nama dheengadde harkaan fa'aa qotoo gartaniitu miti harkaan qotate hammam ga'a zaappaa dheedhani qottoon aan illee qoma'een dhaabbata hammamtu saga ilmoo qabanii re'ee ofii hidhatanii bulaalanii re'ee jalaa mul'ichi godhe rabbali izzatii wal jalaa le'ee jalaa mul'ichi godhe mee eessa halixanu ayyuhannaas yaa ilma namaa yaa warri viidiyoo kana agartanu ittaqullah biran dabarfatinaa sheer godhaati hawaasa keenya biraa haa dhaabbannu waan qabnuun. Fiigaa gara raayyaa abbaa maccaatti jabaadhaa gara tiktookiitiin jabaadhaa giiftii kennaa fi uummataa warra laayivii waraabee birrii walitti qabaaruu giiftii kennaa yaa warri giiftiin beekne immoo kommenteetti naa barreessaa natu isiniin barsiisaa natu isin ergaa natu isin viidiyoo hojjeta. Waan qabdanuun warri oromiyaa biyya keessa jirtanu waan qabdanuun ganda keessaa walitti guuraa hawaasa keenyatti fiigaa qixxaa maan ta'in boqqolloo maan ta'in garbuu maan ta'in itti fiigaa fi rabbiin jara kanatti hongee buuse si'i har'a qaldiitti qalladhu hongee sitti buusuun mala rabbal izzati wal jalaan nu agarsiisuun mala qaldiitti hin qalladiin saba keetti hin kolfin nama beela'eetti hin kolfin fayyaa nama dhabetti hin kolfin nama kadhatee si rakkateetti nama rakkateetti jala halka qabee kadhatetti hin kolfin rabbiin jijjiiruu isaan mala. Rabbii fayyaa namaa maqaa kee bareedduu har'a borjanaasa jedhamte waamtu tuyyee jijjiiruun mara sirratti sallaxuun mala ittiin kolfin sabatti saba beela ittiin kolfin sababa akkanaa akka ta'e hin jedhin rabbiin waan sila qaddareef malee sababa waan sila qaddareef akkas godhe kanaaf malee ati har'a qaldiitti qalladduuf ati har'a dhattee saba beela hin gargaarre rabbi sitta ilaalu rabbi sitti ilaala wallaahi qaldimaatti qalladda nama beela. Kanaafuu waan qabdan bira dhaabbadha yaa warri oromiyaa keessaa godinaa wal ijaaraa aanaa wal ijaaraa gandi bokkaa qaqqabe dachee magariisa jira ganda horii nagaa qabu jira ganda minaan qotataaru jira ganda roobni halkanii guyyaa roobaaru jira isin lakkaa barbaadan godhe oromiyaa keessa makiinaa kireeffadha fe'aa fi gara harargeen dhumee jira gujiin dhumee baaleen dhumee qaqqabadha. Hawaasa keenya haqa qabannu nu malee maal qabani numaa wajjin lakkaa'amanii miliyoona 60 guutani nu qofaa miti oromoo kan jedhame waamu numaaf jarumaa wajjin kanaafuu gaafa jarri rakkatan horii jarri fidanu bitatamaara yaa inni fooqa qabdu wallaahi borduute jarumaa wajjin jara har'a beelaa dhumeef ati inni quuftee duute ati inni tu warqee rajattu duute waluma qixxa booda waan qabdanu bira dhaabbadhaa ittaqullaa. Kanaafuu yaa hawaasa keenya waan qabnuun bira dhaabbannee saba keenya haa gargaarru waan qabnuun bira dhaabbannee oromoo keenya haa gargaarru beela keessaa haa baafnu rabbal izzati wal jalaalla yeroo dhiyoo taqaqqabu roobaan
رب العزة والجلال قندم هنجين اتبو ايكان قوفان حق اقبو ان شاء الله ربنا قنافوان قمن براحل عبانو نمو نيادك عبدان نمو نتاري كرا قيفتي كنتان مبيني كومنتي لتنا برسا اسنين جدا نقا ربي كيسنا جرات ربي نواغا ماتشيسو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.